Atis maraattuu akka kee yaada keetitti. Haadha kee HIVtu maraachaa ajjeese, nutu ajjeesitti fakkaate. Seenaa haadha kee ajjeesitti fakkaate moo HIVtu maraachaa ajjeese? Odoo kadhatanuu, haadhi fi abbaan ishee odoo kadhatanuu, otoo barandaa ta'anii kadhatanuu achi du'an. Dhiifamaa siin jette obboleettiin kee. Dhiifama sii godheera, atilleen dhiifama naa godhii jedhii Biiftu. Anillee akkuma kan dura beektaa, ani maatii namaa dhuguutti በጣም ittiin baalageedha. Bilginnaan ani baalagee immoo maatii kootti dabarsee jira. Sila kanaafuu yaa seenaa haadhota, dhiifama naa godhee durallee si gaafadhe, kun isa lammataa kiyyaattis hin beekta. Isa duraa sanaatti fudhachuu dhiisuun maftii keedha. Ani garuu siin jedheera, garaa kiyya irraa kirrii kiyyaa sii kakachaa. Ani nama guyyaa Mikaa'elaa dhalate, nama Mikaa'elli na eegu, nama Waaqa koo amanu, nama sodaatudha jedhee amantaan qabu sii kakadhee dhiifama du'aaf jireenya hedduu jiru si gaafadhe. Narraa bu'i, sin tuqu jedhee dhiifama guddaa si gaafadhe, dhiifama guddaa si gaafadhe. Inni kun dhiifama kiyya lammaffaa akka ta'e atis beektaa, namni hedduun illee beeku waan ta'eefu, arras immoo ani anammaa kanarratti immoo maatii kee illee hin tuqne, maatii keetti illee hin dabarre. Isa darbe sana, isa darbee dhiifama ammaa lammataa si gaafadhu kanaaf ammas irra deebii dhiifama si gaafadha. Dhiifamaa jechuudha. Isa lammataa godhu. Kalas, Biiftuu, asumatti dhaabi gaa. Dhiifama erga jette asumatti dhaabi. Ilaa obbolaa koo, isin lammanuu tokkoffaa irratti kabaja nuu kennitanii, kabaja uummata 6,000 kana, 6,100 kana kennitanii, namoota gastiirra jiranuu kabaja kennitanii, maatii keessan gatii kabajanuu fi dubbii kana dhiifamaan nurraa fixxanii, galatoomaa, ulfaadhaa, kabajni nu. Ishii qabduus tokkuma haati. Haati koo haadha. Yoo gurraachoftes, yoo bareedde, yoo fokkostes maqaan haadhaa tokko. Namni haadha hin qabne maaltu itti haa dhaga'amu? Namni haadha qaboo boruun duuti haati. Kanaafuu lamaan keessan dogoggora qabdu, eeyyen, dogoggora qabdu. Dogoggora akkuma haadha kee jaalattu haadha namaa jaalachuuf daandii hin banin. Haadha kee sirriitti jaaladhu, haadha kee sirriitti kabaji. Ammaan booda garuu inni kun yaada kooti. Viidiyoon isin har'a isin hojjettan, seenaan isin har'a hojjettan boru isinitti deebi'a. Ani fileeshii lama, sadi, afur guuttadheeraa jechuudha. Gaafati biyya keessa dhufte boru nama kitaaba barreessudha. Si galee nan barreessa. Gaafa akkasii nama akkasii seenaa Oromoo dogoggore, seenaa Oromoo gurraacha kaleessa nuti deebisuudha adeemnu hojjechaa dalagaa ture, intala ebelu jedhamte maqaan ishee gaafa nan barreesse, seenaa gurraacha dhalootaa dhalootatti darbaa deemaa jechuudha. Seenaa dhalootaa dhalootatti darbu hojjedhaa malee seenaa haatitti moofoftu, seenaa abbaan itti xuraa'u, seenaa ayyuun itti xuraa'u hin hojjetina. Sin nama ganaa ol guddatu, nama ganaa waan baay'ee argitan. Kanaafuu dhugaa jirtu walitti himuudhaaf homaa nan jajiin, homaa sin jaju. Dhugaa jirtu garuu sitti himee yoo wareegame rakkoo tokko hin qabu. Haadha arrabsitaniittu, ee, afaan dibattanii har'a akkas naa godhaa Oromoo koo hin jedhina. Maqaa Oromoo keessan galchina. Oromoon kaleessa gammoojjii keessatti itti kola'e. Gammoojjii keessatti utoo hin dhalchiin qaama isaatti ayilaandiin hidhameetu, hudduu isaatti feestaalli cobeetu, mana dhaa keessatti dararameetu, isa kaan foonsaa allaattiin gammoojjii keessatti nyaatteetu, sii galee, biyyi kun akka ishiin biyya taatuuf alaabaa keenya ol qabee dhaabbate. Oromiyaa maqaa jedhamtu kana hayyuutu itti dhiige. Maqaa kanaan arganne har'a nuti. Akka laayyootti akkasiin miidiyaa irra teessanii haasoftan kanaa miti. Maqaa gootaa, maqaa hayyuun balleessina, maqaa biyyaan balleessina, maqaa gandaan balleessina. Nu gandummaatti hin dhalanne. Gadummaadhaan dhalanne malee nuti. Har'a gandatti nu galchitanii akka barbaaddan nu gootan kana. Ani isiniif safuu, Oromoo keessumaa safuu, nama isinii ta'uun beektan. Follow qabaachuun beekumsa miti. Beekamtiin beekumsaan ala dhufe immoo gadheedha. Lamaan keessan iyyuu isinittan himaa jechuudha. Dogoggora qaba. Nama narrabsiinaati, maalummaa isinii ta'u. Boru Oromoo si awwaala, gaafa duute reenfa kee Oromoo biyyatti galcha. Oromootti baqadhu malee Oromoon akka gargar baqatu hin godhin. Kanaafuu yoo dandeessan, warri jala jirtan, warri gubbaa jirtanis, warri sagaleen kun isinitti dhaga'amaa jiru. Oromummaa kee dursi, follow kee hin dursin. Namummaa kee dursi malee maalummaa kee gadi buustanii akka nuti bannu hin godhina. Dhugaa Rabbiin isiniin jedhan, haati Oromoo kaleessas huccuu gurraacha, har'as huccuu gurraacha, borus huccuu gurraacha, biddeen gaddaa baraa baratti nyaachaa haftu. Maali? Isiniif jennee miidiyaa seenuu sodaachaa jirra. Dhugaa Rabbiin isinitti maatii ani jechuudha. Isiniif jennee miidiyaa dhiisaa jirra ijoolleen biyya keessaa. Akkam goonu? Kanaafuu seenaa, manni kan keeti, namni kan keeti, dogoggorri kan keeti, dogoggora kee fudhadhu. Biiftuu, atis dogoggora kee fudhadhu. Sin lamaantu dogoggore miti. Sabatti dhufuun qabu dubbin, gandatti dhufuun qabu dubbin, ayyuutti dhufuun qabu, haadha Oromootti dhufuun qabu. Yoo barbaaddan sin lamaan yaada walii kennaa keessaa wal gaafadhaati. Hiriyaa qabda, hiriyaa kee gaafadhu. Isarraan kan hafe aartistiin Oromoo kabaja qaba. Aartistiin Oromoo kabaja qaba. Ayyuun Oromoos kabaja qaba. Sintu dogoggoraa jira kaa. Kanaafuu maqaa biyyaa nurraan kaasina, maqaa biyyaa nutti gonfaa. Akka nuti gonfamnu nu godhaa. Sin malee hin bareennu, nu malee hin bareedda, wal malee hin bareennu akka Oromootti. Inni amantii jala dhokattu, ilmoon dhalattuu siin guddatiin. Inni biyya jala dhokattu, biyyoon siin haa garagalu. Saa nyaatu galaana ta'ee dhiigni gootaa. Maaliif akkas wal gootu isin? Isa dhugaa rabbiiti jechuudha. Imimmaantu na qaban. Osoon ani rakkadhee koottaa beela'ee na gargaaraa isiniin jedhee nama 5000 miti namni 5 nan gargaaru nan beekan. Si galee namni 5 akka nan gargaarre nan beeka. Kanaafuu ilma Oromoo walitti qabuudhaaf fiigi malee madaa ilmaallan Oromoo gargar bal'isuudhaan fiigina. Madaa keenya dhiphisaa joo. Namni nutti kolfeera. Sabni biraa nutti kolfeera. Oromoo wal arrabsu takka argee hin beeku kaan. Ayyuun kana nutti hin kennine. Har'a garuu nutu wal arrabsaa jira. Nutu udduu keenya gaggaragalchineetu si galee udduu haadhatti mutti dhiibama. Udduu ishitti muttaa dhiibamu jedha. Inni kaan haadha biyyoo keessaa baasetu udduu haadha kee akkasiin godhe jedha. Maali ijoo nuti? Safuu hin qabnu. Abbootiin kana nutti kennani. Jeneraal Waaqoo Guutuu kana nutti kennee deeme. Hacaaluu Hundeessaa kaleessa nu biraa wareegame kana nutti kennee deeme. Tokkummaa nu dhaalchisee deeme. Amantiin akka wal nun qoone nu dhaalchisee deeme malee gandummaa nu hin dhaalchine. Please adaraa keessan lafeen ilmaan Oromoof dhiigni ilmaan Oromoo isinitti haa dhaga'amu. Akka isin lammata miidiyaa irratti wal hin arrabsine. Dhiiga ilmaan Oromoo isinitti haa ta'u. An kanuman isiniin jedha. Waa biraa isiniin hin jedhu. Ulfaadhaa. Kuni Biiftuun haadha hin qabdu, abbaa hin qabdu, boriitu haadha kiyyan arga galee hin jettu, boriitu abbaa kiyyan galee arga hin jettu, tokkittii isheen qabdu Waaqayyoon qofadha jechuudha. Nama Waaqayyoo gaditti waan takka hin qabdu. Haa ta'uyyuu malee intalli kun immoo abbaa qabdi, haadha qabdi. Haadhaaf abbaa kan namarraa fudhatu Rabbi, kan namaaf kennullee Rabbi, kan namarraa fudhatullee Rabbi. Wanti hundumtuu immoo jechuudha ofii keenyaaf osoo haadhaaf abbaa keenya hambifachuun hin danda'ama osoo ta'e lubbuu keenya haarsaa goonee haadhaaf abbaa keenya hambifanna ture garuu hin danda'amu. Haadha Biiftuu abbaa Biiftuu osoma HIVn irraa ajjeese gadi baatee seenaan haadhaan abbaadhaan arrabsuu qabdi nama du'e seenaan akka abbaan koo gaardiin eegama gaardiidhaan eegamee deema gaardiin ajjaba Osoo dhuguma abbaan seenaa gaardiin hajjabamee nama deemu ta'e qabeenya dila hamma kana qabu osoo ta'e maaliif har'a nu wajjiniin nu warra haatiif abbaan keenya harka qalleeyyii taanee biyyaa baanee shintibeetii arabaa miicaaru waliin maaliif shintibeetii arabaa miiccite har'a maaltu abbaan isee kabajaa isaatiif jedheeyyuu intala isaa qansiraatti hin argatu ture. Osoo abbaan seenaa qabeenya dila hanga kana qaba ta'eeti seenaan Har'a gadi baatee salphoo taatee haadha namaa fi abbaa namaa boolla keessa jiru gadi baatee hin irraa hin haasoftu turte, irraa hin arrabsitu turte, kabajaa abbaa see eeddi turte. Osoo dhuguma abbaan seenaa nama kabajaa qabu nama guddaa osoo ta'e, osoo dhuguma nama dila kana kabajaa qabu ta'eeti seenaan har'a gadi baatee abbaa kiyyatu akkasii akka abbaa kiyyatu akkasii hin jettu turte osoo hanga kana Abbaan isee kabajaa qaba ta'e seenaa osoo hanga kana abbaan isee kabajaa qaba nama hanga kana gaardiin qacaratee deemuu gaardii of jalatti qacaree deemuu danda'u ta'eeti seenaan har'a gadi baatee Mansuur Jamaal makiinaa naa biti Mansuur Jamaal akkasi jettee gadi baatee kadhachuu hin kadhattu turte. Sitti immoo seenaa Biiftuun jechuudha haadhaaf abbaa nama dhabe taatee guyyaa takka gadi baatee nama hin kadhanne. Aftaamii jala hudduun raasni. Na dhaggeeffadhu seena gurra kee baniiti. Biiftuun osoo gadi baatee daandii gubbaa maddaabaraa hafattee kadhatteeyyuu biiftuurraa hin bareeda. Biiftuurraa hin bareeda. Garuu sirraatii hin bareedu kadhannaan. Ati garuu har'a gadi baatee biiftuun haadha hin qabdu. Biiftuun haadhallee haa dhabdu waaqa waan qabduuf har'allee jabduudha. Dubartii mataa dubarootaarra jirti. Siif himaa na dhaggeeffadhu. Haati haadhaaf abbaa qabaattee namuusa hin qabdu. Maal godha haadhaaf abbaa qabaachuun namuusa hoo hin qabaanne? Sagaxee intala baarandaa hoo ta'an maal godha haadhaaf abbaa qabaachuun? Hiika hin qabu bar. Haadhaaf abbaa qabaachuu jechuun kabajaa haadhaaf abbaa ofii eeguudha. Haadhaaf abbaa qabaachuu jechuun haadhaaf abbaa namaa kabajuudha. Gaafa haadhaaf abbaa namaa kabajje kabajaa haadhaaf abbaa keetii ibsita turte. Kabajaa abbaa kee osoo qabaattee kabajaa haadhaaf abbaa namaa inkwaan lubbuun warra jiran miti, warra du'anii boolla keessan jiran miti, warra lubbuun jiranuu kabajaa laatta turte. Ati seenaa hati haadhaaf abbaa qabaachuu kan keerraa akka keetti haadhaaf abbaa qabaadhee kabajaa dhabuu kiyyarra akka biiftuutti haadhaaf abbaa dhabee kabajaa qabaachuutu naaf mala. Akkasitti amanaan. Biiftuun Na dhaggefadhu Biiftuun haadhaaf abbaan dhabe jettee guyyaa takka gadi baatee baarandaa irratti hin kufne. Haadhaaf abbaa dhabdee. Waaqa ishee galateeffattee, yaa Waaqayyo, haadhaaf abbaa kiyya narraa fudhatte, baarandaatti gad nan baasin jetteetu, nama jabaa ta'e jala deemteetu har'a jabaattee iddoo kana geesse. Hattis osoo haadhaaf abbaa qabdu qansiraarra jirta. Biiftuu osoo haadhaaf abbaa hin qabaatin qansiraarra jirti. Isin lachuu tokkuma jechuudha. Garaagarummaa hin qabdan. Share godha, share, copy link, repost godhaati seenaa biraan naa ga'a. Biiftuun nama jabdudha. Har'as taanaan boris taanaan, Biiftuun har'as taanaan boris taanaan, jecha kee miti kan seen boose, garuu haadhaaf abbaa ishee boolla keessatti tuqaman, sababii ishee haadhaaf abbaan ishee boolla keessatti tuqamantu ishee boorsisa. Haniyyuu hanqun haadhaaf abbaa qabaadheen sa'aatii 24 haadha koof abbaa koo gaafa yaada shinti beetii arabaa keessa taa'een bo'a. Himmimmaan koo dhugaa hanga fuula kiyya badutti. Garuu haatiif abbaan koo hin duune, hin jiru lubbuudhaan. Hangas mara nama guba, osoo haadhaaf abbaa qaban irraa fagaachuun hangas mara nama guba. Haadhaaf abbaa dhabuu jechuun akka kiyyatti nama haadhaaf abbaa hin qabne harrabsuu miti. Nama haadhaaf abbaa hin qabne biratti waa'ee haadha kootii hin dubbadhu. Gaarummaa haati koo naaf oolte, jaalala haati koo naaf qabdu, waa'ee nama haadhaaf abbaa hin qabne biratti waa'ee haadha kiyyaaf abbaa kiyyaa dubbadhu. Maaliif nama sanatti hin dhaga'amaan jedha. Biyya ormaa jechuun immoo osoo umaa qabduuyyuu biyya ormaa sammuu keessi tuqa. Sammuu keessi tuqa biyyi ormaa. Ani osoon haadhaaf abbaa qabu nama haadhaaf abbaa hin qabne biratti haadha kiyyaaf hin dawwalu. Haati koo dawwalte cufeen ba'a. Haadha kiyya irratti cufeen gadi ba'ee bilbila haasaa, nama haadha hin qabne biratti waa'ee haadha kiyyaayyuu hin dubbadhu. Inkaan haadha nama du'ee gadi ba'ee arrabsuu miti taa'e. Ati jechuudha, Seenaa, ati intala kabaja hin qabne. An akka kiyyatti ammas irra deebi'ee sitti hima. Akka keetti haadhaaf abbaa qabaadhe kabajaa dhabuurra akka Biiftuutti haadhaaf abbaa dhabee kabajaa godhachuutu irra na gammachiisa. Kalas si jechuun intala kabajaa hin qabne, haadha keefillee maatii keefillee. Biiftuun haadha kee tuqxe. Lubbuun jiru haadha kee arrabsite. Abbaa kee arrabsite. Biiftuun sirrii goote jechaan jiru. Biiftuun balleessiteetti asirratti. Haadhaaf abbaa kee tuqxe, arrabsiteetti mii? Garuu dhiifama siin jetteetti uummata gidduutti. Angaafa sana siin jalan ture, taa'een dhaggeeffataa ture. Biiftuun dhiifama jettee mana cufattee baate. Narraa gori, sirraan gora. Haadhaaf abbaa see immoo itti balleesseera, tuqeera, dhiifama naa godhaa jetteetu nagaa wal biraa baatan. Har'a kaatee irra deebitee waa dhabde gaa, amma waatu akkaawuntii kee qabbanaa'e naf fakkaata. Hatillee kadhannaa irra jirtaa bar, haadhaaf abbaan kee aftaamidha, abbaan kee gaardiin eegama, maa kadhatta? Kanaaf iyyuu jechuudha, of kabaji Seenaa, of kabaji. Of kabaji, yoo of kabajan nama kabaju, oo of kabajan.